Abagada gobernahola Kabson sabon ma romo salpata singenye ke sumabura mitik ne rakan aban brigadier general Tadesa Beru kenne ka bashawa abote hitabut barat ibakku dasagal kutafuri kan alatani namoti bay in isanin kan kasan way barnota qofa mitik ke sumananno galamsoti nama bareda da bitoles dandi rademe barsisu jadanitu kani ibsani baye baredu namati tolu halu makanan garasanati debna betlay ba 1914 brigadier general tadese biru lo oromo alfom la etiopia kistet nacho binil maganan ayhonem betlay ye zemnawiyun ye oromo bertenyinet በማይናወጥ መሰረት ላይ አቆመው ነው ያለፉት ታሪክ ዘካሪዎች ብቻ ሳይሆን ዛሬ ደግሞ በጣም እንወዳቸው ፕሬዝዳንታችን እንዲሁም ደግሞ የቀድሞ ፕሬዝዳንት ክቡር ሚኒስትሩም ሌሎችም እዚህ ውስጥ ያሉት ታሪክ እየሰሩ ነው ታሪክ ይቀጥላል በተሰጣቸው ዘመን እየሮጡ ነው ብርጋደር ጀነራል ታደሰ ብሩ ደግሞ የተሰውለት አላማ ከመቃብር በላይ ነው ብዙ ትምርት ቤቶች ብዙ ምገራረሙ ማሪዎችን መፍጠር የቻሉ ናቸውና ተሰላላችሁም እንዴ በጃችሁ ገለቶማ እታን ሱዳን በረስቱን ኪታባ ከሰመሲ ሙጫንሳኔ አዴ ጻሃይ ታደሳ ብሩ ከበጀሞ ፕሬዝዳንቲ ሞቱማና ኦሮሚያ ከሰመሲ ወራስትራኔቲ ኑላቱ አጭቦደ ኪታብቸ ሲኒሞ በንተኔ አገር ሲስተቹ ኪታብቻ ይፈትኑ ሳቅ ወልባንታኔ ኪታብኒ ኩኑ ሴና በላ ኦፍ ኬሳ በቀባ ቆለኑ አደዳገ ገፈሜራ ጋፊና አፍ አፋኔ ኬሱማ ዱብሬ ዙፋኔ ሮበሬስቴ በከሳኔ ትደለተን ገንደ ይትደለተን ቴሴ ቂሌንሰ ሰና ፍጣቻ ባሳ ኪታብ በሬዳዳ matadrensa dannane da hamma finfinne tetaw male brajolluma ta sani ka sani bokonna dadda ku da tokkolti kan qoda meda dannane mana hita da no somale odola moqadis holtna targam tuda hamma finfinne ti ulfaat atin janna ifan sa kamera walittinde be nagaru kesumman kabaja kenya kabajmo obashmalle sabdisa presidenti motumana no romia haso afi dilfa mettano no godane ci bodde kanga gesenuta kamjirtu akamjirtu nda dabdane ከወጀሞ አባዱላ ገመዳ ፕሬዝዳንቲ ሞቱማና ነው ኦሮሚያ ድራኒ ከወጀሞ ኦቦ ቀጀላ መርዳሳ ሚኒስቴራ ስፖርቲፊ አዳ ሞቱማ ፌደራላ ከወጀሞ ኦቦ ሰለሞን አረዳ ታና ፕሬዝዳንቲ መነምርቲ ወሊገላ ሞቱማ ፌደራላ ከወጀምቶ ተወገንቶ ተውላኖ ሁንዳውልሞ ማቲ ጀነራል ታደሰ ብሩ አዳከኝ ደጻሃይ በረስቱ ኪታባ አዴ ዙፋን ኦቦ ዶክተር ዲማ ነገው ወልት ቀባ ኮሬ ዳቢ አጃላ ፓርላማ አዩ ኬንያ ጃሌንጮ ሞ ኦብሌንጮ ይደፋ ኦብሌንጮ ወንድ ከሰንዩ በገነጋ ንፍተን ሁንዳውልሞ ማቲን ጀነራል ታደሰ ብሩ በሪስቱን ኪታብቻ በገምል ኮፍተን ሲንጀቹን በርባድ አዮን ኬኛ ስለ ስርት ዋይ ጀነራል ታደሰ ብሩ ዱበተኒ ጅሩ ኢብሰኒ ጅሩ ጀነራል ታደሰ ብሩን ከንጀደሜ ኦልት ከንብሰሜ ኦልት ነመሴና ጉዳው ጀተነደ ነሞኒ ሴና ከሲ ዋንጅረኒፍ ሐራጅራን ነሞን ሲና ከሲዮቱን ጅራኔ ሐራን ጅራን
harra maqaan qaban harra ulfinan qaban harra akkoo mataatti dhaabban ummanni gootan qabne seenaan qabu ulmaan gootaa seenaa ummataati kanaaf baga haat oromoo isa deessee baga goota nuuf ta'ee guutummaadhaan immoo baga seenaa hojjetee kinoo seenaansaa har'a seenaa ummata oromoo ta'ee jira kanaaf guutummaa fi oolmaan jeneraal Taaddasa Birruu akka ummata oromootti akka ummata Itoophiyaatti akka Afrikaatti inni oole sun har'a seenaaf nuuf ta'ee ittiin jiraachaa jira kanaaf maatiinsaa qacceensaa baga jiraattanii kana argitanii baga biyya jeneraal Taaddasa keessatti ulfaa'u qabaannee isin jechuun barbaada. Jeneraal Taaddasan wantoota gurguddoo sadiratti giddugaleessa godhadhee dubbachuun barbaada. Tokkoffaa fi inni duraa dhimma barnootaati. Jeneraal Taaddasan rakkoon bu'uuraa ummata keenyaa qabsoon ummata keenyaa barnootaa fi dhalootaan akka eekkamu ifatti nama hubataniidha. Kanaaf akka ummanni baratu xiyyeeffatan har'a barsiiftee har'a simbilisoomsu waa'ee dhalootaati akka qabsoon bara sanan dhumne jeneraal Taaddasa Birruudhaaf ifa ture. Kan biraa jeneraal Taaddasan ijaaramu waldaa Maccaaf Tuulamaa ijaaramni furmaata akka ta'e diddaa qofti furmaata akka hin taane ijaaramu gurmaa'u hoggansa qabaachuu akka furmaata ta'e ifatti nama hubataniidha. Ammas humni guddaanii fi haphee guddaan tokkummaa uummata Oromoo cimsu ijaaramu qofa. Akka sila Dr. Diimaan jedhan garaagarummaan siyaasaa hin jiraata. Yaada tokko qabaachuun qabnus hin barbaachisus. Garaagarummaan yaada hin barbaachisu. Garuu ijaarama irratti, kaayyoo waloo irratti utubamutu barbaachisa jechaadha. Isa kana sochiin xinnoon waldaa Maccaaf Tuulamaa jalqabame sun paartilee siyaasaa meeqa horate? Qabsoon sana keessa darbe, qabsoon ABO uume, qabsoon paartilee hedduu uume, OPDO uume, kan biroo uume hundi, KFO uume hunda kan uume hundaa ol ijaarama guddaa tokko uummata Oromoodhaaf lafa kaa'e. Ijaarama mootummaa naannoo Oromiyaa jedhamu gandaa kaasee haga naannootti kan qabaatu. Meeshaan tokkummaa uummata Oromoo, hapheen uummata Oromoo tokko kanadha jechaadha. Kallattiin ifatti Jeneraal Taaddasaa Birruun kaan tokko kana jechaadha ijaarama. Kanaaf uummanni keenya alaaf waa xiqqaatu, haa furdatu, haa qallatu mootummaa qaba. Sirna qaba. Sana jabeessu, lafa qabsiisu akka sila waltajjiirraa ka'e sana jabeessu, lafa qabsiisuun hin barbaachisa jechaadha. Akka obbo Zoogaa Boojiyaa jedhan isa lafa qabsiisu barbaachisa. Kanaaf kallattiin lammaffaa kana. Sadaffaa Jeneraal Taaddasa Birruutiif oromummaan amantaadhaa oli. Kanaaf hidha dheeraa irratti kiristaanaa fi musliima qalchisanii kan wal nyaatu akka wal jala darbee nyaatu kan godhaniif. Kanaaf har'as oromoodhaaf kanan dhaamu amantaan hundumtuu keenya. Garuu oromummaa keenya aadaaf duudhaa keenya ukkaamsuu irra hin jiraatu. Maqaa keenya balleessuu qabu. Dhiifa manaa godhaatu maqaan Yuudii fi maqaan Arabaa biyya fudhachaa jira. Amantaan sun oromummaadhaa ol akka hin taane ifatti lafa kaa'an.
Oromon amantan hundi kenya amanta qab waan tokko nu godhu garu oromummaa keenya kanaaf dhimma tokkummaa oromootiif bu'uura cimaa nama ka'an gochaan nama agarsiisanidha kaayyoo sadan kanammoo xiiqiidhaan amma dhumaatti dhaabbatanii raawwatan du'as baatan hundaa ol qabsoon jeneraal Taaddasa Birruu qabsoo lachuu walitti kan araarsedha birmadummaa Itoophiyaatiifis walqixxummaa fi bilisummaa uummata Oromootiifis nama qixa tokkoon qabsaa'anidha kanaaf dhaloonni nama jiru kun akka sila leencoon kaasan Itoophiyaa caaruu, Itoophiyaa utubuu, Itoophiyaa walqixxummaa bilisummaan keessatti mirkanaa'e obbolummaa sabaaf sablammootaa dhugaan keessatti lafa qabate dhugoomsuun gahee uummata Oromooti. Kanaaf qabsaa'an jeneraal Taaddasa Birruu qabsaa'an hundi isaan faana turan Maammoo Mazammir Alamuu Qixxeessaa hundi isaanii warreen karaa biraa karaa adda addaatiinis qabsaa'aa turan jeneraal Waaqoo Guutuu hundumtuu otuu sirriitti sakattaatanii dhimmootuma kanarratti xiyyeeffatanii qabsaa'an. Karaa sirriidhaan waan qabsaaniif injifannoo argan dhaloonni kun as gahe biyya Taaddasa Birruu keessatti dhokatotu hin taane biyya Taaddasa Birruun keessatti kabajamu teenyee waa'ee Taaddasa Birruu keessatti haasofne waggaa dhibbaffaa isaanii lallabnu barsiisnu ta'e Itoophiyaan jecha biyya isa ajjeeste duun taane biyya inni keessatti kabajamutu uumamee jira jechaadha. Kanaaf baga injifattanii baga ganarra keessanii isin injechuun barbaada. Jeneraal Taaddasa Birruun daandiin maqaa isaaniitiin moggaafameera. Siidaan 2-3 Shawaa Kaabaa magaalaa Fichatti ijaarameera. Wallagga Lixaa Najjoo irratti ijaarameera. Kanaa olitti garuu siidaan isaanii isin siidaan isaanii dhaloota barate kan dhaloota barataa jiru kan siidaan bara baraaf qabsicha akka hin doomne godhu hojii amma dhaloota irratti hojjetamu kan kanaaf jabaannee siidaan qabsaa'ota keenyaa akka lammata gad hin jenne jannatatti qananii'anii akka isaan jiraatan jabaannee dhaloota irratti hojii hojjetamuu qabu jabaannee injifannoo keenya guutuu gochuudhaaf tattaafachuutu nurra jiraata. Bara sana Akiliiluu Abtoo Waldifaa Oromoo ta'uu isaaniyyuu hin beekan mirga ta'uuti rakkoo kan ture. Oromoon amma mirga ta'uu bira darbee jira. Namni amma maa akkana taateen hunjechuu danda'u hin jiru. Hoo jiraates ofumatti iyya malee namni isa dhaga'u hin jiru. Warri tokko tokko kanumti durii sun kan gurra keessa irraa isinitti yoo jiraate immoo carraa keessan homaa gochuu hin dandeenyu. Oromoon sana bira darbee jira. Oromoon amma hireen irra jiru hiree gochuuti. Oromoo ta'uu oduu hin taane Oromoof waa gochuuti. Qe'ee Oromoo jijjiiruuti. Oromoon diinagdeedhaan akka of utubu gochuuti. Abbootiin keenya sanaaf qabsaa'anii darbaniiru. Kan isaan ta'anii darban sana deebinee jiraachuu hin dandeenyu. Dhaloonni kun isa deebinee jiraachuu hin danda'u. Ergama seenaa biraatu fuullee isaa jira. Ergama seenaa isaa saniif mudhii dhatee itti galuus danda'u irra jiraata. Gochuudha kan qabu. Waggaa arfan har'aa Irreechannaa Finfinneetti finnu. Hora keenyatti yeroo deebinu. Gochuudha. Innaa goonu namni muufatee jira, namni bo'ee jira, namni kirkiree jira. Rabbi isa gargaare kennu amma yoona argaa jira waggaa waggaadhaan. Ganaa arga jechaadha. Mirga gochuuti.
Amas aloni kun dirqama guddan ni qabu oromo fwagochu barno ta sana wasan gochu fi sirna sana wasan ijare la faqabsisu hawun balale fachun indanda didun indanda mom buqonna didami to romo kesa kanjur buqonna mirgoto fi barbadu sana la farati gode la faqabsise utubuti isa sana fi mo hundi kenya harkol qabanne jabanne ujechu dandawtu no jiraat watukon sinifdam waana marageñe kanarra humni dubatinu debisu dandaw to ko yunjiru mirga ummata kenyaf waan yaane gochu fi lafa qabsisu ethiopia walqittumma bilisumman obulumman kesati dagaagi lafa qabsisu kana abbootin kenya ku fanifsan lafa qabsisu ra humni dubatinu debisu to ko yunjiru malif ugaqam malif ummata qam ugaqabanne fi ummata qabanne rabbin abdanne hunda sai milkesinacha kana gochuudan warren arsa kafalan nubran jirres warra arsa kafalani amma nufana jiranis boqochif necha kino ammas jan lenchonis jiru dr dimanis jiru president abadulanis jiru hundu jir kanuma jifanno no romo jechun waan branqam galatoma addezufan baye galate fechun barbada kitabni shikun alota barsiso anqabuf manne barno to romia keset kitaba kopi kuma kudan idonda tirrapsina ijoletti barsifna foundation in general tadese birrumo addezay wanu gafatan irrawanna kamotu manan romiaatti kanaf baye mukaina njifatani jirtu funduratti deema galatoma fanna ulfada ifan kitabiche bifamera president in kenya kabajmo bashmelis abdisas copy kumakudan akasumasmo foundationi bergadal general tadasa biru barbachisus wada galaniru